Gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Kubaaf lamaa ta'uun garaa garaa, isin eebbisu akka Abrahaamiif Saaraa. Kanaaf gammadaadhii faarfadhaa ililchaa, abboommii Waaqayyoo mana keessan bulchaa. Kophaaf lama ta'uun garaa garaa, isin eebbisu akka Abrahaamiif Saaraa. Kanaaf faarfadhaatii gammadaa ililchaa, abboommii Waaqayyoo mana keessan bulchaa. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Ibsaa keessa walitti dabala, kakuun jilba keetii borsi dhaala. Kakuun kee gonkumaa walirraa hin cetu, warri gammadanii seexaana dhidhiitu. Ibsaa keessan walitti dabala, kakuun jilba keetii borsi dhaala. Kakuun kee gonkumaa walirraa hin cetu, warri gammadanii seexaana dhidhiitu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudha obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Qubeelaa kaawwatu mallattoo gaa'elaa, misirroonni lachuu cinatti wal ilaala. Sabni gooftaa hunduu gammadee faarfata, tokkummaadhaan ka'ee jawwee galaafata. Qubeelaa kaawwatu mallattoo gaa'elaa, misirroonni lachuu cinatti wal ilaala. Sabni gooftaa hunduu gammadee faarfata, tokkummaadhaan ka'ee jawwee galaafata. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, Wajjin jiraachuudhaaf obboloonni kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu. Namni hunduu wal horee haa baay'atu. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu. Namni hunduu wal horee haa baay'atu. Faarfattaa lallabaa maaliif teessu? Bara dhufu yoona sadiin teessu. Kakuu walii baachuun itti fufa. Utuu wal jaallannu Yesuus dhufa. Faarfattaa lallabaa maaliif teessu? Bara dhufu yoona sadiin teessu. Kakuu walii baachuun itti fufa. Utuu wal jaallannu Yesuus dhufa. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu. Namni hunduu wal horee haa baay'atu. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu. Namni hunduu wal horee haa baay'atu. Keenya eebbaan badhaafamte, wangeelaa wajjin dur walii galte, kakuun kana boodaa hin diigamu, warri nutti bu'aan hin miidhamu. Biyyi keenya eebbaan badhaafamte, wangeelaa wajjin dur walii galte, kakuun kana boodaa hin diigamu, warri nutti bu'aan hin miidhamu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaa obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaa obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Bagaa gammaddanii misirroonni, bagaa gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaa obboloonni. Kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu, namni hunduu wal horee haa baay'atu. Baga gammaddanii misirroonni, baga gammaddanii amaamonni, wajjin jiraachuudhaaf obboloonni kophaa ta'uu gooftaan hin jaallatu. Namni hunduu wal horee haa baay'atu.